Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchi intala kan obaallaa gurbaa kan obaallaa, yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, riskii teenya bal'oo nutti kenni. Yaa Rabbi, riskii nu bal'isi. Yaa Rabbi, yaa Allah, laal kan akkanatti baatee deemu kana yaa Rabbi fidi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yeroo hunda baankii kee keessa illee kadhataan ooluti. Ka baankii kiisii ofiitti tuulee deemu illee yaa Rabbi fidi. Yaa Rabbi, yaa Allah, laal makiinaa aarii bareedu tana gartee laal. Ta $35,000. Yaa Rabbi, yaa Allah, makiinaa akkasii na kenni laal. Ta duuban qullaa san gartee. Taasii shirritti hin jennu tana gartee. Duuban qullaa bitaa shaffanamtu anan keessaan akkatti ol baasa. Tanumaayyuu akkasumatti mul'u ol ba'uu si wayyaayyuu. Ta akkasii yaa Rabbi nutti kenni, yaa Rabbi yaa Allah. Lama Ta lama. ittiin utaan. Takka xiyya takka ta'e. Akkasitti yaa Rabbi yaa Allah dura irratti kenni. Booda isitti illee kenni. Yoo ani qabaadha akkuma waan isiin qabaatuti. Amiin jedhi. Dura anaa kenni. Tole, dura isiidhaa kenni. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi, riskii teenya safaa godhiti yaa. Akka marga lafaa kanatti bun godhiiti nu baay'isi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Akka bishaan yaa'uu kanatti laa riskii teenya nu yaasi. Amiin. Yaa Rabbi, akka nuti nuti malutu seensisi. Amiin. Yaa Rabbi, kadar keetiin nu waafaqi. Amiin. Allah musoon. Yaa Allah. Maal ta'e ittiin anaasa du'aayii ka goone? Goone. Ah? Goone. Waan dhuga wayiin jiru. Waan dhuga wayii. Waan dhuga wayii. Waan du'aayii kanaan gad dabarsan. Fooziyaa. Dafi dafi fidi, du'aayiin na huute. Egaa oomi du'aayin nama huuti boo. Du'aayiin na huute, dafi dafi gadi fidi. Du'aayin akkamitti nama huuti? Naan dhaqabe. Anas na huute dhugaa. Na huute anarree 40tti na huudhe na huudhe. Uf jaalatta akkam? Odu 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 sin jedhe. Uf jaalatin? Sun. Egaa oomi du'aayin nama huuti. Du'aayiin har'aa tana huute tuni riskii gurguddoo baattee deemti. Maal jedhe? Tan na huute tun makiina naa bituu ejji naan kennitu re. Hodhu. Amma ka'iiti waan daddalagdu daddalagi. Waan daddalagdu dalagi. Maal dalagu? Ka'i waa daddalagadhu. Ulaa dha'aati jiran ibboo. Waan ulaa dhadhaa jira. Ay, kai been. Maal goota? Maal gochaa jirta? Maal inni? Keessumaa. Fidi fidi nan dhugaa. Fidi nan Iddoo dhugaa. ati miti. Dafeen dhugaa fidi. Ana dhugaa. Keessumaa naa dhufe. Eega dhufuudha. Waa fidin fidin. Keessummaa kanaafuu balbalan banu ani. Keessumaa. Fooziyaa, keessumaa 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 ulaa ban deeme. Asin kaa'in arga. Keessumaa argaa asin kaa'in. Eenyu? Eenyu? As jalatti dhiisiti. Iddoo kunillee. Eenyu? Eenyu? Ana. Eenyu? Aha. Eenyu? Ana, Tulluun jira? Eh? Tulluun jira? Jira. Ana cufaanii sin miidhama. Nan cufa nan cufa. Hin miidhamtaanii sana. Nan cufa. Seen seen. Tole, seen seen ati na dura seen. Seeni. Seen dhugaa na dura seen. Akkas. Ay, nagaa keeti. Fayyaa Jirta, fayyaa. dhiifama hin kaane hin kaane Rakkoon dhiifama. qabu laa. Dhiifama hin kaane. Ka'uun barbaachisa. Hayya Abdiisaa eessa Asumaan. Haa. Asumaan maal taatee baddisa? Oh, ji'a Nama 8 keenya bara. gaafadhee ji'a 8 miti bara. Waggaa 2 meeqa aniifatu sun wal ijaan waliin agarra. Waggaa 2 kennee. Waggaa 2 yeroo mana barumsaa kutaa tokko an baradhu san malee achiin booda hoo. Akkamati? Waggaa dheeraa turre jira jechuudha. Waggaa dheeraa akkam? Nagaa galata Rabbii. Jiruun maal fakkaata? Jirra kun akkanuma jirra as geenyeti. Maal badde abbo? Taan Rabbi irra keenye Mm. akkanuma jira gaa. Maali an bannaan tama yeroo barumsa barannu san birrii 20 narraa liqeeffatte sanuma narra kaabadde sin jedhee. Birri 20 san fudhachuu dhufteera irra. Dhugaa sanuma fagoodhaan ijoollee meeqa meeqa gaafadhe Tole. xiqqoo waallee xiqqoo rakkadhee jira beektaa? Tole mala Sanumaa birrii. siyaa kennu ree. Eh? Anuu sanumaa dhufe. Amma sii kennamu booda. Laa ammoo manaa kennu. Anuu durumaa sanii dhufe. Akkas ta'an rakkoon qabu gadi yaadee si kenna. Ati nagumaa badde kun? Nagumaan bade. Anillee xiqqoo si dalagammaan sun nan baay'ateetuma. Sanumaan na balleesse. Anillee sanumaaf intalalleen fuune sanumaaf bade intalalleen fuune. Maali maan fuudhina gammaa? Intaluma tun jiru. Hin jirtu miti? Dubartootumatu lafa irra hin jiru. Guutuun isii Dubaayii tun Kuweetii Tun Suudii jirti. Beeruutii tun Suudiidha. Hanga biyyoonni kunniin jirtu ammoo dubartoonni lafa irra hin jirtu. Waan fuudhu dhabee akkanatti areeda baasee kun akka areeda lafa irra deema. Erga akkana taate waan natti himirree hanga har'aan tana osoo natti himte warra koo qaba. Kanaafuu si barbaadee mi'aa tulluu kiyya. Ulfaadhu tulluu kiyya. Narra jirtaan si jedha tafeete sitti fuudhuu danda'ani. Waan dubartii akkas yoo waan na argitu taate birrii 20 sirraa qabu san keessa 10 sii dhiise. Awwa abdiisaa akkuma duraanii san taphataa jiran malee. Miti 20 sanii miti an 23 taasisee 23 irratti hidhee sii kennaani. Rakkoon qabu. Dhageessa. Kana ni gartaa miti. Kana jechuun bar daa'imummaa keenya wajjin guddanne wajjin barataa turre. Muka gogaa garte. Mukuma gogaa jettaan. Gowwaa waan tokko hin beeku. Akka hajaa dhufeef san akkas naa godhiti waan siin jedhe san dubartii yoo naa argite yoo tana fuutu naa argite birrii 10 sii dhiisaa siin jedhe kalaas kana amma ariifadhee jira na geeggessi. Tole si geegessaati. Birrii 20 teessan sadi itti godhee sadi si'a 20 gartee sii fida. Tole. Tole. Yaa Rabbi kiyya kun namtichi tan ajaa'ibaati. Du'aayi nama goone sun namtichuma kana nuu fidde namticha gudii baatu kana. Du'aayin teenya dhugumatti qeebalamtee kinoo namticha kana fidde waggaa meeqa guutuu tan ture kumaa miti boo birrii 20 birrii 20 jedhee gurra kooti lakki boo birrii 20 jedhee. Birrii 20 kan bara dhakaan daabboo dhufee barbaada. Birriin 20 sun amma odoo fudhatanii gabaa ba'anii shunkurtii kiiloo takka fiddu. Sanummayyuu birrii 10 dubartiin halaalaa jedha birrii 10. An bara waa akaakayyuu fi abaabilee isaan yaadatee taasaa yeroo ammaa kana inni homaa wanni godhu hin jiru birriin 20 birrii 10 dubartii fuudhu eda. Inuma hin taane du'aayin tun hin qeebalamne du'aayin teenya nama hin taane nutti fide. Har'a booda inumaan goonu. Taa'ee beesuma taa'e. Ayira waan siin jedhu. Tole. Mucayyoo si bira teettu san. Hai. Ajaa'iba bareeddi mucayyoo tana garatu itti nana'e. Hadaraa mucayyoo tana naa gaafadhu gara itti nana'e. Ay mucayyoo bira teettu tana baata. Isii baana gara itti nana'e. Asiin durallee karaa irratti argee dubbisuuf jala osuma ana kana fiigu. Makiinaa na jalaa kofte. Amma akkanatti isii tana fedha. Kun maal rakkoo jira ree basiixa kun? Basiixa? Deemee si gaafadhu ammayyuu? Naa gaafadhu gurbaan sun si jaalataa jedhiti ammoo asitti osoo manatti hin galin asumatti deebii naa deebisi. Hadaraa. Tole amma dhufa. Amma dhufa laa. Hadaraa. Na eega asumatti asiin ka'i. Asiin ka'u lakka. Hin ga'iin. Asiin ka'u. Yaa Rabbii galata kee. Waggaa meeqa osoo nan fuusisiin na tursiistee hadhatte. Intala bareedduu tana naa argamsiistee yaa Rabbi galata keeti yaa Rabbi galata kee yaa Rabbi galata kee. Ana mana kiyyaa bareedu. Hin jirtaa miti? Jira. Si gurgurachuudha akkam jetta? Bareeda kana gurguradhu na gurgurtee makiinaa bitteeyyuu na gurguri boo. Jetteere. Amma tapha dhiisiti. Akkin jedhe mucaan reefu dhufeetiin asii ba'e san gartee miti? Qarshii 1000 fidee dhufaate. Liqiitii bira jiraa beeytee? Eenyu bira? Isa bira. Kan inni 20 20 jedhu sun bara waan biraati. Liqiitii bira jiraati. Kanaafuu harka kiyyatti waan kennuu hin dandeenyeef harka kiyyatti ni kakate harka kiyyatti hin kennu jedhee. Kanaafuu inni dhufee sitti kennaa miti ree? Irraa fuutaa eessaa fiddee akkamitti fiddee maaliif fiddee jettee hin gaafatin. Irraa fuutee kaa'uu malee. Ana dhufee sirraa fuudha. Tole. Siif galee miti? Naa galee. Akkasii bareedduuti jedhu kunoo. Tole. Kana. Abdiin. Deebitee? Dhufeen jira. Deebi'ee beeytee? Eshi jetteerti. Garuu waan tokko jira laata. Hin dogongorin. Dubarri nama madaaltii miti ree yoo awwala waan tokko gaafatan. Dhuga. Kanaafuu iyyuu isiin madaaliidhaaf maal jette beektaa? Qarshii 2000 irraa naa fuudhii. Qarshii 2000 inni fidee haa dhufuu naan jette. Ani. Akkasitti hin madaala yoo dhugaan na jaalate qarshii 2000 kana fidee dhufaa naan jette. Yoo nan jaalatin immoo innuu hin fiduu. 2000 miti. Kuman naa deebisi. Yeroo biraa 2000 sanillee hin kennaaf. Rabbi tulluu kuman naa deebisi. Kuman naa deebisiitii hoodhu kenniif. 1000. Anaa miti anaa miti. Ofii keetii dhaqxee kennitaaf siin 2000 jettee waan hundaaf rakkoon qabu ana irraa sirraa kadha guyyaa biraa kennitaaf miti rakkuma. Kanaas nan sirraa kadhaate asumatu dhaqee kennaaf. Biira wal deemee waliin kennaaf. Ani dhaqu. Ofuma keetii dhaqxee kennitaafi mallaqa qofa kenniifi waan biraatti hin dubbatin. Tole. Waan hundaa itti himee jira. Si jaaladha hin jedhuun. Dhungadhuu xiqqoo. Ayyaa kun amma dubbii biraa fiddeeyyuu. Dura guyyaa tokkoon dubara guyyaa tokkoon baran akkamitti guyyaa tokkoon dhungatan? Akkam godhanii? Asii gaafadhee miti ree? Isin si madaaluuf maallaqa 2000 jettee miti ree? 2000 kana kuma guyyaa biraa fiddaa fi amma kuma kenniiti. Umaa itti dubbatin biraa deem taafte immoo nasii xumura. Tole. Tole. Amma kenneefi. Deem. Tole. Haadha kee miti. Akkana malee hin taatu. Haadha kee haa kennee fi haadha asuma taa'ee eegaa yookaan asuma taa'ee eega. Balbala tumtu hoggaa seentu. Balbala tumtu hoggaa seentu sun batteetuma seenta. Yeroo biraan tuma rakkoo qabu. Yeroo biraan tuma. Hoodhu. Rakkoon qabu yeroo biraas ni dabala. Tole. Liqii hir'isee jalaa fidee nan dabalaa kan jedhu maal dabalaa? Haa kenneef. Kenniteefi? Tole kun gulaan banaa jirtiti. Dafii deemi amma. Amma dafii deemi. Guyyaa bira deemta. Amma isin yoom tiyya taati? Yeroo gabaabaa keessatti taasisa. Ani yeroo gabaabaa keessatti godhaa miti. Tole tole. Rakkoo takka qabu amma gulaan banaa jirtiti. Dafii deemi. Tole. Dhufuu yeroo hundaa immoo Guyyaa bira dhufa. Tole. Nagaatti. Foozii. Akkam turte? Naguma. Maallaqa fidi. Maallaqa fidi. Kunoo asuma keessa jira. Tole. Bareeda. Guutuudhaa miti? Hin beeku ani natti namni hanga fides. Tolas guutuudha. Ayi. Du'aa hin taate miti? Taatee amma. Gartee amma maal feete makiinaa si bituu? Eeyyeen makiinaa diimtuu ishee. Diimtuu feetaa? Ee. Si bita. Rakkoo hin qabu. Xiqqoo isii waan irratu jiraafachuu. Wanti sun haa guutamu. Maaltu? Maallaqa akkanaatu dabalama guyyaa biraa. Kanaaf. Ammarree liqiidha. Meeqa sirraa liqeeffate? Walii deebi'aa dhiisi liqiin inni baay'atee baay'atee deebi'a guyyaa guyyaa dhala dhala wajjin galaayyuu biyya. Kiyya dhala wajjin gala hin beeytu ta'e waan an dhala. Siin jedha laal. Hin bareeddu. Hin bareeddu. Ila isi malaaleetumaan wanni takkallee nama mul'achuu damman san keessatti. Mucama dura waggaa meeqa waliin ture sanuu arguu dadhabee siin jedha ishii isin malee. Bishumacha irra jisi jira jechuudha. Ati hin goyyoomin waa hunda sitti na haasa'in maallaqas akka attaalalanii sirraa fuun yoo jaartummaadhaa sii taate itti gannaqxee fuudhu jaartummaadhaa sii hin taane taana zim jettee urufumatti hin bittinneessin maallaqa kee. Mootii nyaataati qoyoo fuudhe maal waliin haasa'u qaba mee sanna gosi namni yoo wal fuudhe maal waliin haasa'e. Namni gaafa wal fuudhe kan waliin haasa'u jireenya fuulduraa akkamitti akka wal jiraatan amala walii wal danda'uu amala walii beekuu kana itti haasa'uu qabdaati ishiitti. Amala isii akkam godhee beeka? Amala ishee dura sakattaateeti ka alarraa. Haa akkuma isii qotseettee fattasha jechaadha. Sakatta'ee yaani mataa irraa qabee akkanatti fattasheetti amala isii sakatta'a jechaadha. Wayii Abdiisaa kun muddamta bara ishii birattis akkanatti dubbatte taanaan si tuffatti. Gowwummaan kee kun yoomuma si dhiisa si ammas sumatti jira bar gowwummaan kee kun. Ati abshaala ta'e yoo siin jennu maa didda abshaala ta'e bakka hundattuu. Tole abshaalaan ta'a. Mee akkam godhee ta'a jedhe amma yoo isii fuudhe akkam naga jirtaa fayyaa jirtaa si jaaladhaa kanuma jedhaanii yeroo hundaa. Yaa siin jaaladhaa boruufas si barbaada mee kaayyoon kee maal anarraa maal barbaaddaa. Boru. Eega boruuf jechuun jireenya fuulduraatiif. Boru akkamitti dhufuu dandeetti boru dhuftu bari fixannee hin. Siif hin galle jireenya fuulduraatiif jetta. Ati jaartii godhachuu barbaaddaa miti ree? Jireenya fuulduraatiif boru jechuun jireenya fuulduraatiif jechuudha sii galee. Naan galle. Boru jechuun jireenya fuulduraatiif jaarsaaf jaartii taatanii gaafa manatti galtanii jechuudha. Gaafa nikaa godhattee jaartii ta'e taate irraa kaastee jechuudha. Gaafa san amala akkamii dhiira amalli isaa akkamii barbaaddaa? Dhiirri akkamitti yoo si simate barbaada? Haa naa gale naa gale. Amma gaafa nikaa wal hidhannee mana kiyya isiin galte dhiira akkamii barbaaddaa jedhee gaafadha jecha. Yoo isiin fakkeenyaaf dhiira akkanaan barbaadu jette ofirraa baasaa. Akkasumatti erga nikaa godhatte immoo maal gaafatta ree? Oduu nikaan godhatiin dura jechuudha. Ati gaafii afaanii jechuun walii waan biraa raawwattan jechuu miti. Gaafii afaanii amala akkamii akka barbaaddu? Amalli kee maal akka ta'u akka barbaaddu? Akkamitti akka ati waliin jiraachuu barbaaddu. Kana hundumaa ani siin jetti dhiira tattabatu. Dhiira naan hin lolleen barbaada siin jechuu dandeechi. Fakkeenyaaf sii galee mati. Yookiin immoo dhiira gizee hundumaa dhiira bakka of qaqqabu asiifachi of qulqulleessu kan gizee hunda huccuu jijjiirratu kan gizee hunda taphatu siin jechuu yookiin immoo dhiira gizee hundumaa kostar jedhee taa'u siin jette. Kana amma ati akka qoosatitti ishii gaafatta. Akkasan godhaa achii nan ba'a hin jedhiin ati wanna ijoo qabdu tana gaafatta dhalaa gaafa gaafattu jechuudha. Tole. Mucayyoon hin bareeddi seeta. Ammoo ulfa fakkaatti bareeda osoo ulfaan maal? Ulfaan osoo naa dhufte. Uffata jijjiiradha. Osoo ulfaan dhufteeti daftee akka deettu barbaadan garaan ammoo guddaadha yoo achi ilaalu. Ay mucaa kana bifa laaleetuma hallayyaa seenuudha qaba. Bifti maal godhaaf mee amala ishii malee sammuu ishii malee nama ajaa'iba gowwummaa isaa isan gadhiisu mucaadhuma kana akkam akka goonu garuu na ajaa'iba. Akkamati? Nagaa galata rabbi. Bilbilee ture. Hayyee. Bilbilee ture. Lakkoofsa sanii bilbilee ture. Tole alatti na eegimee hajaa sirraa qabaate. Tole waliin deema kaatu. Tole rakkoon qabu waan hundaafuu alatti Amma na eegi. hadhumaa boo keessa ta'uu qabdi. Tole waan hundaafuu alatti na eegi alatti dubbannaa. Jaartiin kee akkam Jaartiin nagaa? tiyya nagaa qabdi. Maaliif fiddee dhufiirraa irra nama? Har'a guyyaa biraa fidee dhufa har'a fidee dhufuuti. Guyyaa biraa fidee dhufa. Yoo ta'u rakkoon Tole dhiifama waan hundaafuu kaa guyyaa biraa isii wajjin dhufnee si dubbisna. Mamaa rakkoon qabu. Tole tole. Hoziyaa. Kottu kottu. Gartee. Maayini kun Kottu. Inafte mana namaa Maal ati riskii seenee miti irra du'aa itee isaan tutaa ibartaa eeggata goonu sun. bareeda. Naanan jedhu garuu Maal? birriin ani hin beekne birrii kana ajaa'iba oom liqeessiteef mucaa gawwaa sana. Daa'imummaa isaatti irraa qabsiisee haga inni barumsa fixutti liqeessee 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 sana ammoo hojii qabannaan fiduu eegale. Ammoo ta'u ana ammoo naa bilbilee lubbuu tiyya baay'ee si jaaladha jaalallee tiyya onnee tiyya maali tiyya maali naan jedha. Si jaaladhee deeyyuu? Atillee bareedaa kiyya maalii kiyya jedhiin rakkoota kan qabu? Rakkoota kan qabu? Bareedaa kiyya boonaa kiyya jedhiin. Tole. Har'allee ni dhufa inni boonaa kiyya jettaan. Hin jedhuun boonaan kiyyas jaalalleen kiyyas jaarsi kiyyas suma. Suni barni hin beekaa. Ani boonaa kee kan isa onnee keessatti inni immoo boonaa kanaati. Siif galee Olii lama innu. Ati nama baratee miti ree mataa nu nyaatiin qaba. Hayi ati nama barate immoo akkam akkuma isa gowwaa ta'uu danda'a atis. Tanaan ilaal ta nama bitan. Mala gurguddaa dhufa. Siif galee Maallaqa isaatiin kana hunda bitte. Har'a immoo hin dhufaayyuu qaba waan ajaa'ibaa kana isaa qaba laal. Waan ajaa'ibaa kana. Kanallee si kaasiti. Telefoona kiyyallee naaf fidi kottu amma bilbilaa. Tole tole. Hello Abdiisaa. Wanti sun jaayiza si ta'ee jiraati kottu har'a. Siif xumurame. Dafiitti kottu mana kiyyattee. Gammachuun galtaa isiin jedhee rakkoon takka jiru. Hayyee. Maal qopheessiteef maayini? Waan qopheessee faanta walumaan laala. Maaliin wanni qopheessiteef natti himi dura? Callisiitumaan taa'ee ilaalaadha. Tole. Maal gootaa gaita? Laal nama akka isaa gowwaa kana gartee nama mana namaa dhufee iji isaa akkana jettu gartee waanuma argite lallaaltu gartee namni tokko keessummaa yoo dhufe adabatee taa'a moo akkana jedha. Isaa waggaa meeqaa jechuu qarshii 20 waggaa meeqatti deeffatuu dhufe san gartee ka akka isaa saniif kennaa ajaa'ibaa ta'a qabaa ta'a. Waluma seene kennaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam taa'e. Akkam? Taa'e taa'e taa'e. Nagaa akkam? Taa'e. Tole. Taa'e. Akkam? As geene. Fayyumaani? Ee. Hey, galatoomii galata ati naa goote kanaa waan ani siin godhin hin jiru tole yoo barbaadde birrii 2000 hadhallee qabee si fideera kennaa si qofaaf jecha. Ayyee fidi. Ka isiitii miti. Ayyee ayyee. Fidi. Isii bira si kennaa ree yeroo gabbaatu si kenna. Rakkoon qabu asumatti. Waan hundaa xumurree hin beektis illee. Hin beektii? Hin beektee. Ansii ta'ee? Ansii ta'ee? Maal laataate? Laal amalli kiyya nama gaariidha. Sannatti Nama akkamii dubbataati. akka? Sannatti dubbataati. Dura mallaqa fidi. Tole. Waa'ee maaliitiin taanaa soofti? Os jedheetillee. Waa'ee Dubbanne jaalala fidee miti. kiyyaaf kan keeti. Dubbanne fidee miti jallise. Jaalala kiyyaaf kan keeti? Ee. Dhageessaa dhageessaa. Ha. Ha. Atiin kuni waggaa meeqa booda anaa kana na dubbisuu dhufte? Dhugaadha waggaa hedduu booda ammoo carrama kiyyatu dubartii meeqa meeqa barbaade dhaabee dubartiin takka hin jirtu siin jedha duba tuun ku'ee tuun abu dabee jedhanii tuun maali dabee bata jedhan tuun maali dabee oomaan dabee Dhiisi dhiisi. eenyu jinnii dabee iddoo hundatti bakka maali dabee jedhani suudii dabee. Kuweet dabee Kanaafuyyuu kaa amma. iddoo hunda jiran dhabeeti si takkatti rabbi naa hire laata. Dhageettaa? Si takkatti rabbiin idiliin kiyya gubbaa ganna gannaan si kaatee. Abboo Dhageettaa? maal waa'ee maalii taasaa jirtan? Calisi meeti itti calisi. Anaaf inni hin geeffanne. Birriin si geettee Birrii maaliitiin ijaarsa kiyya birrii ana. birrii an si kenne san atullu si kenne birrii 2000 fa'a 5000 fa'a. Jaarsa kiyyaaf kennite moo anaaf kennite? Siif kenne kaa jaarsa qabdaa? Inni jaarsa kiyyaa bara. Kan itti amma jilbiifadhu osoo shugguutii mataa kee addaan sin dhoosin. Hayya Maa dhageessaati. Kan jilbiifadhu. maaliif? Jilbiifadhu. Maa an si jaaladheemi? Dhageessaa. Ani jaartii isaati. Eh? Gadi bu'i jilbiifadhu. Maa Jilbiifadhu. Hayya. maali birrii 5000f 2000 illee si kenne isinii kenneemu? Jilbiifadhu dhagaye waan tokko gurra kee qariine dhagaye amma booda si fayyada dubbiin an siin jedhu kun. Tokkoffaa waggaa dheeraa addaan turree osoo dhuftee akkami nagaa naan jetteeti nagaa nan gaafatin mucayyoon si bira jirtu sun ni bareedi jechuun kee isiin sun jaartii namaati moo obboleettii teeti moo maal keeti jettee osoo nan gaafatin dhuftee jaaladhe jettee kan jettu kuni mallayni ati haga har'aan kana ana kennite tuni jecha ati arraba keetirraa bahe sanuyyuu sin baasu. Kanaafuyyuu barumsa guddaa siif haa ta'u jedheeti mallaqa kanaan dubbii afaan keetii baateen kasi bite jechuudha. Amma barumsa siif haa ta'uti kan ittiin irraa bahe. Birrii 5000 sanuu 5000 san sii kenne. 5000 2000 miti. Kanaafuyyuu 5000 fi 2000 sun laal gumaa jaartii tiyyaa kaate afaan hin jaalatte siif ta'ee jira. Kan itti gurrachaa nu qabee irraa muraa gurra tokko tokko. Gurra narraa murna daraa rabbii narraa murna. Kaatetiin asii deemtamoo? 70,000 na gaafachuu dhiiftee asii deemtamoo? Gurra tokko tokko sirraa mura. Ka'ee asii deema. Kan itti ganda keetitti ganda. Ka'ee deema. Salphataa.